Nagaa qabdu, fayyaadha, afiyaan laliftu, baga yoonallee eeyne. Hawaasa kiyya qaqqaalii waa baay'ee haasofna kaadha xiqqasho fataa goonee sammuu keessan bi'idhnillaahi biquwwatillaa. Wanni nu fataa goonu osoo seenin dura ashurul awaakiriin seenaa jirra. Ashurul awaakirii milkiidha. Ka gammachuu Rabbi nu haa godhu, ka jijjiirama Rabbi nu haa godhu isa keessatti. Fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Isa keessatti ka milki. Ashurul awaakiriin osoo nama arrabsitan seenina, osoo nama jibbitan seenina, osoo nama jibbitan, osoo nama tuffattan, osoo nama xiqqeessitan itikaafa masjidan taa'ina. Waggaa maraa itikaafuma teettaa omni tokko wanni jijjiirame hin jiru. Li'annaka hadaaraa keettu du'aadha. Aniin kun namaan wal dhabbii qabaa, nama tokko wal dhabbii hin qabu. Garuu haqiiqaa jiru namni na haa jaalatu, namni ufitti na haa qabu, namni waan kiyya maaliin sun na biraan agartan. Abadal abad. Kulli yoo na jibbe maali? Rabbi qofti nan jibbin. An haqiiqaa qofa dubbadha. Shi'tum am abeytum, jaalattanii jibbitanii warri dhugaa na hordofa, warri ammoo wanna in deema jechuudha. An komantii keessan jala baay'ee bu'ee laalu zamoona kana arraba baay'ata. Yeroo natti himanitti wallaahi ani ilaalu, wallaahi arraba baay'ata. Warra komantii jalatti na arrabse Ramadaana kana keessa kulli keessan Rabbi anaa jedheen qabin. Waan feetan barreessaa hor, bilisa. Bilisa ra'ayii keessan kennuun Aboo Musaab kijibaa, Aboo Musaab maalii, Aboo Musaab maalii horantu. Hedduun keessan ammoo ulamaa amaalii godhee, ulamaa amaalii godhee, an ulamaa qalbiin jaaladha, so ulamaa tuqee yoona asin jiru. Walaakin haqiiqaa jiru dubbachuun ammoo badiin qabu. Badiin qabu. Hin rafinaa, dammaqaa, fataa zanaa jedhaa sammuu keessan jechuudha malee kun badii hin qabu. Kun hawaasa keenya qaqqaalii, an Oromoo waan ta'eef waan Oromoon waan addunyaan keessa jirtu ibsuu fi yaala malee isin caala beekee isin caala wannaa jedheefi miti. Tahliil amma. Nuhallil caalam. Ayna wasala addunyaan eessa geette, nuti eessa jirra? Lola guyyaa 7 Israa'iil, Ameerikaa, Iiraaniin nuhalliluha. Maaltu deemaa jira? Eessa geenne? Akkamitti jirra? Hedduun wanni isin ibsu jiru. Hedduun keessan ammoo ebalu shii'aa, shii'aa maddii dhaabannaa, shii'aa maddii dhaabannaa. Wallaahi uummanni sun kaddaaba, kijibaadha. Ana jedha, sannarraa fudhaa. Kijibaadha. Bakka itti riphee dhalchu barbaada malee bakka dhugaan jirtu hin barbaadu sun. Bakka itti riphee dhalchuu barbaada malee bakka dhugaan jirtu hin barbaadu. Shi'aa maddii hin dhaabatin, Falastiin maddii maan dhaabatin. Wayita akkasitti lolamtee rukutamtee lafa irraa dhabamte. Sunniimi. Afgaanistaan maddii maan dhaabatin. Sunniimi. Iraaqiin maddii maan dhaabatin. Sunniimi. Suuriyaa wayita Iiraan akkasitti itti seentee shigiddu maddii hin dhaabatin. Sunniimi. Kulliin sunniidha. Kulliin sunniidha. Warri amma Iraaniin maddii hin dhaabannu, Iraaniin maal, siyaasaa irraan beeytanii, siyaasaa osoo beeytanii dubbiin sammuu keessan kana jeeqa akka malee. Sammuu keessan kana jeeqa, waan deemaa jiru osoo beeytanii sammuu keessan ni jeeqa. Takaakee xiqqa kanarratti ammoo gariin jechuun kitaaba baratanii waan adda addaa suuraa kiyya maxxansanii maali lama kaana tanaaf deebii hin qabu. Yeroo hin qabu ka yeroon ani isinii deebisu yeroo fursaa qabu. Amma addunyaan waan lola keessa jirtuuf lola hallala jechuudha. Guyyaa torbaffaa kana maaltu jira? Maaltu deemaa jira? Ameerikaa haqiiqaa jiru qofa Abuu Musaabiin biraa fudhaa, yeroo hedduu tahliila kijiba hin qabne isinii hallala jechuudha. Argite, Ameerikaa, Israa'il, Iraan. Maaltu deemaa jira? Wanni deemaa jiru lolli deemaa jira. Lolli deemaa jira. Tahliila osoo lolli hin eegalamin dura lafa isinii kaahettu jira Oromootiyya. Kuni badoomaa miti. Awalan nama miidhamu kam addunyaarra amantaa wajjaan hin qoodina. Yoo kiristaanni Yahudaan illee miidhame, ummanni Islaamaa miidhe. Yahudaaf Kiristaana sammaddii dhaabadhaarraa deebisaa. Miidhama tokko nayyamamu addunyaa kanarratti. Maaltu deemaa jira? Guyyaa 7 kana keessatti isinii hallalaa ture an. Tahliila kiyya ka osoo lolli hin eegalaminii dura caqasaa, akkaan isinii haa galu. Akkaan isinii haa galu. Ameerikaa fi Israa'il 80% hin dhooyti jedhee live san osoo ittiin deebi'in rukutte. Yoo Ameerikaa fi Israa'il dhuftee Iiraanii rukutte, lolli wassa'ama isiniin jedhe. Lolli hin banama isiniin jedhe. Harbul istinzaaf waan jedhamu osoo lolli hin eegalamin duraa miti haliilli kun, Oromoo aqlii qabdu qofattu fahama. Lolli Kuweet seena isiniin jedhe. Su'uudii seena, Omaan seena, Qaxar seena, Dubaay seena, Limmaadaa wayita san isinii dubbadheeyyuu cinqamtanii ilaal. Limaada istinzaafa lolaa jechuun qawaa'ida Ameerikaa bakka Ameerikaan qubatu kulli irratti lolatu wassa'amaa isiniin jedhe. Kun tahliila haqiiqaati moo tahliila kijibaati? Lolli wassa'amee jira. Abuu Mus'ab, lolli yoo akka malee dheerate, lolli yoo Iiraanitti haada fudhate, madiin Hurmuziin cufama isiniin jedhe. Madiinni Hurmuz ni cufama sin jedhe. Tijaaraa aalamaa 100% achiin deema. Isinitti himemi, petroolli addunyaa amma madiinni Hurmuz kulliin cufamaadha. Dawlaa takka qofa saamaate Iraan. Li'anna dawlaa tanattu Iraaniin maddii dhaabatee dawlaa tana saamaatee jirti. Dawlaan tun eenyu beeytanii? Chaayinaa. Doonii Chaayinaa malee dooniin takka madiiqa Hurmuz hin baatu. Cufame isiniin jedhin, cufamaa isiniin jedhemi, cufame amma. Bi'akmalihaa dooniin takka hin seentu, hin baatu. Kuni maal jechuu kenna? Iktisaada addunyaa, qabeenya addunyaa 8% petroolli addunyaa irratti eda'ee jira. Li'anna yoo inni kana caala ka turu taate hoo akkami? Madiinyi kun maal jedhama? Harbul istinzaaf jedhama. Iktisaadul aalamii addunyaa tana kullii isaanii hudhanii akka isiin sochootee lola kana dhaabdu barbaachisa jechuudha. Barbaachisa jechuudha. Madiinyi Hurmuz cufamee jira. Abu Musaan maal isiniin jedhe? Tahliila kana isinii seena awwal. Abu Musaan maal isiniin jedhe? Yoo lolli ka'ee jedhe, haamilaata Ameerikaa George Washington xaa'iraa 90 baattee deemtu Iraan. Amma lola kana keessatti wanni tokko ka isinii galuu qabuttu jira. Ameerikaan hin dhooyne, Israa'el hin dhooyne miti. Wanni ani dhayaa isii hallaluu dideef isiin mu'tadiidha, dhayutti jirti. Limaadaa dhawutti jirti? Akki awwalli isiin itti yaadde hin dandahamne. Dhagaa mahallii shurxaa dhoyte, poolisoota mahallii bootaa hoggantoonni sihaa malee teettu rukuttee fixxee, biyya san walitti buuftee, akooytee jidduu san keessa mootummaa gara galchitee akka biyya wajjaan ciccitu godhuu yaadnaan hin danda'amne. Ani maal isinin jedhe? Sun hin danda'amu, dawla amiiqaa isinin jedhe. Dawla amiiqaa jechuun dawlaan gubbaa tanatti akka hansaratti ijaaramte. Walitti gara galtee shaanxaa suuqii waan adda addaa caccabsiti. Biyya kanitti amma osoo lolli baname, lola dhiisee hawaasnummaan biyya sanii suuqii namaa caccabsee saamunaa fi feestaala guura. Dawlaa ammoo amiiqaa istiraatiijii kaayoo qabdu keessatti, sammuun baname keessatti hawaasni waliin saamu jechuudha. Biyyi teenna akkamitti baraaramti jedhanii irratti dalagan. Kunillee fashalamee jira. Ameerikaan maal godhuu qabdi amma? Xaa'iraan dawlaa jijjiiruu hin danda'u. Nizaama jijjiiruu hin danda'u. Ameerikaan waraana miilaatiin seenuu qabdi. Waraana miilaatiin dawlaa kuffisuuf, mootummaa Iraanii kana kuffiftee jijjiirtee ka isii ta'u ka akka Vaanzuweellaa san fidachuuf miilaan seenuu qabdi. Miilaan seenuu qabdi. Xaayiraan hin kuffisu. Saaruk Tomahawk hin kuffisu. Kuni itti jarrabame, Iraan ilaalame akka hin kufnellee sure 100% beekame. Miilaan seenuu qabdi Ameerikaan. Akkamitti miilaan seente ammoo? Kana amma muhalliltoonni askaraa, siyaasanyoonni addunyaa gurguddaan irratti wal mari'atu. Ameerikaan lola seente kana keessatti akka najjaane 100% argitee jirti. Har'a saaruka Kheibar Shekan jedhamu. Saaruka Kheibar Shekan jedhamu isin gala. Iraan keessatti saaruka rookeettii amma argitanii ilaalaan qoya qoya isin garsiisa. Isinitti dukkanaa'e amma argitanii amma laalaas kan amma isinitti haasaa jiru abbab qoya qoya obsa qoya obsa obsaan na eegaa qoya haa dhufu. ها شوف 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 وإذا قبلت من قبلين من قبل. شوفوا كأن ما نسوى سنة تاسو. ايش بيكم انتم؟ شوفوا هذا، ها شوف هذا تلابيبي فيه فاق باجرة كنم. شوف هذا، لا اله الا الله. Amma kun haa bu'u, wayita bu'e isinitti mul'isa. Haa bu'u, wayita bu'e isinitti mul'isa. Deemi lafeetii, karaa nagaa. Oromoo wajjin jirra, deem karaa nagaa. Baay, karaa nagaa tahiyya askariya. Fataazana nagaatti abboo, nu shaagalina, hawaasa wajjin jirra amma. Tahiyya amma sa'aatii an amma haasa'u kana keessatti dhufe. Daqiiqaa 5 keessatti kiiloomeetira 2000 deemee dhufe. Daqiiqaa 5 kana mahrii hajama. Bis haalli iqtisaada استراتيجي إسرائيلي dhufe kun amma wayita inni lafa gahe ammoo شوف يعني كيف يعني الأمور تمشي، akkaataa itti deemtu ana isinii hima. Okay, isinii galaami. Saaruk Kheibar Shekan jedhamu. Saaruka Kheibar Shekan jechuun ka har'a isiin dhoyteen maxaara Goriyood. Bilgiriyood immoo maal? Bilgiriyood isiin dhoyteen saaruka Kheibar Shekan. Israa'el damaara ofii mul'ifachuu nayyamtu bakka dhayame gaazexenyaan tokko suuraan tokko akka hin kaane beekti. Saaruyni sun yeroo lafa ka'u keessatti axinnaana 13, axinnaana 13 jechuun magaalaa tokko jechuun gara mana 100 yeroo takka nyaatan, mana 100, axinnaana 13,000 jechuun taphaa miti. Mana 100 yeroo takka. Amma istiraatiijiin lolli kun itti deemaa jiru badaadha akka malee. Ameerikaan waan isii argitee jirti. Safaaraan isii isittu bara jarana yeroo wayita duman akka lola amantiin fakkeessina, zaalima isii zaalima. Afgaanistaanitti nama meeqa fixxee, Iraaqitti nama meeqa fixxee, Veetinaamitti nama meeqa fixxee, isii mataa isii Jaapaaniin nukureelaan rukuttee. Kuni lola amantaa isinitti fakkaatiin, tahaliila zaalimtootaati. Tahliila zaalimtoota addunyaarra jirtuu qofa hallalla jechuudha. Dhuftee Iraanitti buute amma. Ameerikaan sure iskachur 100% akka Iraaniin hin kuffifte beeytee jirti. Right, Abu Musabtu jedhee fudha. ماذا تفعل؟ Ameerikaan Iraaniin kuffisuuf, nizaama jijjiiruuf, istiraatiijii nizaama kanaa jijjiiruuf, nama isii gabbaru akka Arabaa kanatti fidachuuf waraana miiraa naquu qabdi amma. Waraana miilaa. هل Ameerikaan waraana miilaa naquu dandeetti? No. Waraana miilaa naquuf gimmasha miliyoona 500,000 waraana isii barbaachisa. Anqara isinitti himi. 500,000 Iraanii wal loluuf. Yoo Ameerikaan waraana 500,000 naqxe Iraanii loluuf huduuda mararraa jechuudha. Awwaalchi waraana Ameerikaa achi keessa. Sureiidha kun 100%. لسبب هذا hin beeyti, miilaan ittiin deemtu. Akkamitti lolli haa dhaabatu ture? Garam deemaa jira lee amma? Garam deemaa jira? Akkamitti socho'aa jira lolli? Akkaataa isiin istiraatiijii awwala itti kaayatterraa Ameerikaan jechuudha jijjiiramee jira lolli. Akka Israa'el itti kaayatterraa lolli jijjiiramee jira. Yoo lolli akkanatti deemee jedhame maal jedhama? Harbun iqliimiyyaa jedhama. Iraan maal jedhaa jirti? Sha'biin kiyya sutee, qabeenyi kiyya dhumatee, manxiqaan nagayaan hin teettu jetti. Manxiqaan nagayaan jechuun Sharqal Awsat nagayaan hin teettu jetti. Sa jechi isii amma maal jechuu fida beeytanii? Istinzaafa lolaa isiniin jedha. Lola istinzaafa lolaa isinii galaame, lola bal'isuu. Bal'isuu jechuu. Bal'istee jirti amma. Dawlaa Kaliijaa kulli keessa jirti ijoolleen teen, dawlaa Kaliijaa kulli keessa deemaa jirti. Limaada beeytanii? Lolli kun lola iqliimii akka ta'uuf Arabni ammoo itti deebisaa hin jirtu. Iraan haga nu dhooytee, nu idaanaa goonaa, nu maalii goonaa, maalii goonaa. Lolli kun hattan biyya teenya Itoophiyaaf illee hin ta'u. Lolli kun lola iktisaadaa yoo ta'e, bizinazaa yoo ta'e, jijjiiramee jedhe, dawlaan naamiyaan, dawlaan reefu guddataa jirtu kana keessatti miidhama guddaa seenti. Kana waan ta'eef akkaataa lolli itti deemu Ameerikaa harkaa badee, Israa'eliin illee harkaa badee, har'a haamilaan Faransaa Sharqal Awsaxiin seente. Kanaadaan illee lola kana itti shaarayna jette amma Kanaadaan illee. Duraan nama lamaan eegalanii mitiire, Jarmanillee lola kana itti nizaamni Iraanii jijjiiramuu qaba jetti. Awurooppaan kulli waliigaltee lola kanatti illee hin shaarayna jetti. Lola kanatti illee hin shaaraynaa jetti. Maqaan kee maqaa kiristaanaati, silaa dhukkee sirraa kaasuu edaa. Eega kiristaana taate taa'ii caqasi, rakkoon qabu. Kiristaana eega taate sin tuqu. Maaliifi akka lola kana keessatti argite, lola kana keessatti maal godhan? Mooyachuu yaadan Iraaniin. Limaada kaleessa Israa'el Turkitti saaruka darbitee Iraantu darbe jetti. Turkitti saaruka ufumaa darbite, Iraantu darbee jetti saaruka kana. Limaada beeytanii? Wanni isin akka jettuuf yoo Iraan Turkii rukutte, Turkiin huduudaa bara. Turkiin tun Hilfu Shamaalil Axalasiyyi Neetoo keessa jirti. Ayirooppaa, Ameerikaa, Faransaa fa'a wajjin waraanni isii waraana Ameerikatti aanee lammaffaadha Turkiyaan jechuudha. Yoo Iraan Turkii rukutte, akka Araba rukuttu kanatti Ayirooppaan kulliin lola Turkii irratti banti. Maaliif? Tahaalufa waan qabaniif, Hilfu Shamaalil Axalasiyyi Neetoo jedhanii waan kana waan lafa kaayaniif banti. Turkiin Iraan Turkiin tuyxu. Ayirooppaa ofirraa dhoogguuf jechuudha. Ayirooppaa ofirraa dhoogguuf. Amma wanni deemaa jiru wanni guddaan lolli qabsiifamee jira. Hal Ameerikaan istiraatiijii awwala kaateen dandeetti? Hin dandeettu. Hal Israa'el istiraatiijii awwala kaateen dandeetti? Hin dandeettu. Ibidda baname. Ibidda baname keessatti Iraan wanni isiin loltuuf jireenyaaf, mustaqbala ufiitiif, dachii ufirratti lolti Iraan. Tunniin ammoo mu'tadiidha. Mu'tadii warri wasanaa namarratti bahu kun ammoo lolli akka gabaabinnatti dhumatu barbaadan. Lolli akka gabaabinnatti dhumatu barbaadan. Limaada waan tokko ka isinii galu. Iraan guyyaa awwala lola kana seentu waan kana isinii hallalaa saaruka 100, saaruka 30, saaruka 150 gadi dhiifti. Saarukni kun saaruka istiraatiijii miti. Saaruka istiraatiijii miti. Saaruka rukutamee bu'u jechuudha. Saaruka istiraatiijii miti. Saaruka akka Sijjiil, Keybar Shikin, saaruka Badrii, saarukul Ambiyaa ka isin jettuun kunniin tokko saaruka istiraatiijiidha. Lola kan seenin jechuudha. Limmaadaa Iraan awwala saaruka gugurdaa kana gadi dhiisuu diddee amma eegalte beeytanii? Amma eegalte. Saarukni kun wanni inni dalagamuun doolaara 50,000, 70,000, 100,000tti dalagama saarukni tokkocha, rookettiin tokkocha. Doolaara 100,000 bes saaruka guddaadha ka akkas fixu jechuudha ka Iraan gadi dhiiftu kun. Awwala isa tokkocha kuffisuuf Miqla Adaawud, saaruka Hart, Qubbatul Hadiidiyyaa Israa'eliin keessa jiru isa tokkocha kuffisuuf saaruyni yeroo takkattii keessaa bahu, Miqla'atu Daawudii san keessaa bahee isa kuffisu, 13,000,000 hin bitama. Muqaabila doolaara 100, 100,000. Muqaabila doolaara 13,000,000ti. Istinzaaful maal. Istinzaaful maal jechuudha. Laala, isinii galaami, mallaqa achirratti ficcisiifti. Mallaqa. Saaruun yoo isa bira tare Miqla Daawuddutti banama. Miqla Daawud doolaa saaruun tokkochiin ol ba'u doolaara 14,000,000 dalagama. Doolaara 14,000,000 muqaabila saaruka meeqaati? Saaruka doolaara 100,000ti. Amma wanni Ameerikaa fi Israa'el iyyataa jirtu saarukan kana baay'ee hin qabdu. Baay'ee hin qabdu. Wanni saaruun Iraanii amma ka dhufaa jiru dhagaa shaniin afur qofaan gadi dhiifti amma. Limaada ka amma deebisu san duraan ka amma deebisu san waan faadi irratti fixxe. Amma kaleessa Xahraaniin keessatti waan dalagamu Iraaniin jechuudha, maroo eenyu likoptora kaartoona irraa dalagdee, Iraan kaartoona irraa maxaara keessa gadi dhiiftee, jettiidhaan Ameerikaa fi Israa'el dhufte kaartoona irratti saaruka meeqa fixxee tarte. Kaartoona irratti saaruka meeqa kaartoona irratti fixxee tarte, kaartoona mahalli wanna irratti, kaartoona irratti ofii eegasii mataa qabatti kuno jetti fakkaattee jechuudha. Kana waan ta'eef amma wanni Iraan saaruka sadi, afur, shan gadi dhiiftuu guyyaarraa maal? Lola kana istinzaafa godhuuf, dheeressuuf, akka isaan qabeenya isaanii kana asitti xumuratan irratti dalagaa jirti akka malee jechuudha. Kubaraa askara addunyaatti haasa'aa osoo an hin ta'in kana amma. Kun amma lolli akka itti dhumatu Ameerika bane kurree nama itti qadaadu Abu Musa Abdu isinitti hima. Kurree nama itti qadaadu Abu Musa Abdu isinitti hima. Teknooloojii arrabaa qofan oofina. Teknooloojii addunyaa duguufa socho'aa. Limmaadaa dowlaa hagana geettu, dowlaa amiiqaa jettuun, dowlaa dandeettii qabdu Iraan jettu, Abu Musaabiin gaafii hedduu namni miseenjaraan gaafatu irratti deebisuu hin yaalle jechuudha. Asirratti hawaasa kiyyaa deebisuttu jira. Eega Iraan akkana teeti, mangistii ajjeeftee, itti gaafatamaa waraanaa itti ajjeeftee, qaa'ida harasu Saudii ajjeeftee, maaliif Iraan ka Israa'el kana mara dalagde yoo jettan, sammuu teenna tanattu xiqqoodha. Awwalan kaameraan jawwaa, kaameraan makiinaadhaan dhaabu kun, ani waan ajaa'ibaa argee bara, kaameraadhaan makiinaa dhaabu kun Ayirooparraa saddarama yookiin Ameerikaadha. Kaameraan makiinaa dhaabu kunniin wanna maali, ishaaraa kanarratti kaameraa rakkabdi. Kaameroota adda addaa rakkabanii kaameraan kun mubarmaj barmajamaadha. Ati ammoo akka barmajame hin beektu, kaameraa xabii'ii jettee bitta. Amma jawwaala kiisatti nu deemnu kana barmajamaadha. Bakka yoo tuqan uf biraa jarri, bakka yoo inni tuqu kiisuma si dhooya. Jawwaalli yoo ati bilbilaa jirte gurra si dhooyuttu jira. Mubarmaj. Kaameraan kun maal dalaga beektanii? Ka Xahraaniin keessa jiru. Hooggantoota tana konkolaataa isii, bakka isiin deemtu, bakka isii seentu kulli eegaa ture. Kulli kaamerattu eegaa ture jechuudha. Sababa saniif hadafa bakka isii waa irraa nyaattu kulli barmajjee eegaanii turte. Akkasitti argachuu dandeettee ajjeefte jechuudha uummata kana mara. Kana waan ta'eef lolli deemaa jira. Hizbullaahiin illee seene achirra wayita saaruunni Iraan dhufee majaala jawwii Israa'el seenu, ka Hizbullaahii huduuda bira waan ta'eef qaata dhufe gubbaan. Limaada mudaaddaa maali sawaarika kun ka Iraan kuffisuuf taa'u kana ka Hizbullaahii asiinti dhufa. Shaagaluu jechuu. Wayita isiin Hizbullaahiin asiin kuffisuuf saarukatti gadi dhiiftu, Israa'el ka Iraan asitti nyaatee jira. Nyaatee jira. Azaaba keessa jirti jechuudha. Kana waan ta'eef istiraatiijiin lolaa wilii itti deema banamee jira. Egaa madiinni Hormuz cufamee jira. Mandabillee in sodaachisa. Baharul Ahmarin sodaachisa. Lolli akka malee akka malee akka malee socho'aa jira. Hal Ayirooppaan Ameerikaa kufaa jirtuuf Israa'ilii kufaa jirtu tana dhuftee maddii dhaabatti? Faransaan amma firqaaxaa ta Dubaa hin seensiftee jirti. Argitanii, kana waan ta'eef lola amma deemu kana irratti lolli akkaataan itti deemu akkaataa miidiyaa irratti dubbatanii miti. Insha Allah, bi'idhnillah, biquwwatillah. Bi'idhnillaahi biquwwatillaahi namni miidhamaan kun addunyaa irratti Rabbi isa haa tumsu. Tahliila jayyidan akka lolli amma bareedatti jira jechuudha. Namni lola hin barbaadu, dhiiga gannaquu hin barbaadu. Warri dhiiga gannaquu barbaadu asitti yoon kufin, asitee tanatti yoon abaaramin, asitee tanatti yoo dachii jalantanin, borullee dhiiga islaamaa biraa gadi naquu deema. Lisababi haadha ulamaani gugurdaan akka dadoo fa'a, ulamaani gugurdaan addunyaarra jiru. An arra Facebook kiyyarra maxxanse, lolli Iiraan irratti deemaa jiru kun sirrii akka hin ta'in beeksisanii jiran ulamaani gugurdaan. Qabaleen xixiqqoon ammoo Iraan Shii'aadhaa, Iraan akkanaa tun keessan hin laallamu. Keessan hin laallamu. Keessan waan irraan beektan homaa deemaa jiru hin beektan, waan manaaba isinitti ta'eef keessan hin laallamu. Jabaadhaa, Abu Mus'abdu isinii hallalaa. Hedduun keessan ammoo tahliila ebaluuf sodaattee kana bootaan qabu an. Waan kana ta'eef Rabbi nagaa haa buusu jennee lallabna awwala. Yoo ammoo didamee jedhe zaalima haa salphisu jennee lallabna. Jabaadhaa, istiraatiijiin lolli itti deemaa jiru istiraatiijii badaadha. Iiraanillee harbul istinzaafin keessa seentee jirti. Was tawsi'ul harb, lola bal'isuu Sharqal Awsaxiin keessatti, Sharqal Awsaxii miti walii wassa'ama. Yoo addunyaan amma keessa seentee Chaayinaan fa'aa akka araarri bu'u maalii jetti, kana waan ta'eef Rabbi nagaa haa buusu. Iraan mataa gadi kennataa hin jirtu. Israa'el joogiraafiin isii xiqqoo akka taateen beeytanii lola dheeraa irra hin dandeettu. Iraan joogiraafiin isii miliyoona wayii lola tahammaluu dandeettii sanaa dheeraaf lolli banamee jira. Eenyu kurree itti qadaada? Abu Mus'ab qodaa baname kana eenyutti kurree itti qadaada? Abu Mus'abdu isinii hallalaa. Tahiyya askariyyaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Ka amma bu'aa jirullee booda isinii hallala. Isinii maxxansa inshaallah. Ilalliqaa.